Director General Misom Industry Motumota Gamto Mani Gard Muller, Hojin Ethiopia Midan Yatatin of Dandaura to Ojet Tuakadi Garan Ipsani, Ethiopian Gesuma Minister Mume Dr. Abiy Ahmed, Investment Tigo Gudda Garumsa Olan and Connerati Bulchin Sagari Ratifi, Midan Yatati of Dandaura to Matisiti for Jetir Tijedan. Mr. Gard Muller, Malkaina Wobimidan Yata Retigal Maid in Kisivachun, Umati Topia Tifi, Mr. Mume Dr. Abiy Ahmed in Bagagamadanijedanir. Congratulations to Ethiopia and his Prime Minister Abiy Ahmed. Ethiopia fi Minister Mumme Dr. Abiy Ahmedin Bagagamadan jechum barbadam galma gainsa gudda sektara wabi minanyata arratti fiddanitum. Hojin hojjechayirtan kayo dabbanni konna fi wabi nyata addunya bele dabamsisuf hojjecha jirun walfakkataadam. Kun jijjirama gudda Ethiopian waggotan murasa darban kesatti galme system sektara omisha minanyata dachalaman dabalun alergi qamadi jalqabdanin milkoftanitum. Mr. Gard Muller, Ethiopian Milkaina Wobimit Anyata Ratter Garsiftem, Biota Ardi Africatifi, Adunya Fili, Fakenya Garita Tir Tijedani, Kanabodas Hojile, Ethiopia Misoma of Gudina Fidu of Go to Akadigar and Dubatan. Ethiopia becomes something like a model for African countries and for the whole world. Ethiopian biyota Afrika fi adunya fis fakkenya gari tate tim kanafu akka Daayrektara General Misoma Industry Motumota Gamto Maniti baga gammadan jechum barbadam hoji jijjirama hojjetan ratis de gersi kenya kan ittifutam. Daayrektara Olaana Dhaabbata Nyaataa fi Qonna Mootummoota Gamtoomanii FAO Kiw Dongiun yeroo addunyaan qormaata garaa garaa keessa jirtutti Itoophiyaan bara 2018 akka lakkoofsa Awurooppaatii kaase itti fufiinsa misooma magariisaa hojiiwwan wabii midhaan nyaataatiin diinagdee guddisuu furmaata amansiisaa hunda galeessa galmeessuu keessatti Itoophiyaa fi qaamolee hooggansaanii galateeffannaa jedhan. Daayrektarichi jijjiirama Itoophiyaan agarsiifte dinqisiifatanii haala kanaan itti fufnaan Itoophiyaan yeroo muraasa keessatti badhaadhinaa fi nageenya waara akka fiddu amantaa qabaachuu himan. Not only for Ethiopia, not only for Africa and for the world. Galata guddaa qabda. Ati hoogganaa jabaa of kenne kaka'umsa cimaadhaan Itoophiyaa fi Afrikaa qofaaf osoo hin taane kan addunyaatis. Afrikaan midhaan nyaataa argachuu keessatti fakkeenya gaarii argamsiifteerta. Haala kanaan itti fufnaan jijjiirama ajaa'ibsiisuu fiduu dandeetta. Daayrektar Kiw Dongiun Ethiopia raawwii agarsiifte kanaan biyyoota ollaa isheetiif Afrikaa hundaaf fakkeenyummaa furmaata guddaa ta'uu akka dandeettu ragaa bayan. Ethiopiaan adeemsa guddina giddugaleessaa irraa gara guddina olaanaa ce'uuf tarsiimoo misooma qonnaa baadiyyaa fi industirii ammayyaa irrattis xiyyeeffattee hojjechaa waan jirtuuf waggoota muraasa fuuldura jiranitti jijjiirama gaarii akka galmeessiftu abdii qabaachuu kaasan. I fully confident. 10 years later, you will see the Ethiopia not only prosperity and also green and a beautiful country and a peaceful country in the future. Tilmaamun salphaadha. Ofitti amanamummaadhaan dubbachuu hin danda'a. Ethiopia keessatti waggoota 10 booda badhaadhina qofaa osoo hin taane biyya magariituu bareedduu nagaa qabdu argina.